Akka guddaa kootti deebi'ee, hojii koo idileettis deebi'ee waan guddaadha. Jechuun kaleessa tarii egaa walitti dhufuu dhiisuu dandeenya, beeku Abaazar Sulxaan fa'aa namoota garaa garaa gaafachuu dandeessa. Nama nama kennu, nama nama gargaaru, nama namaa hiraa ooludha malee takka nama namatti haajamu miti, dhugaa dubbachuu fi egaa kun wanti hundumtuu immoo sadarkaa qaba, humna koon taate. Amma gargaarsa dhugaa yoo barbaaddan, Abdiin eega gargaarsi kun koree hin qabaanne, anama waa hundallee hin dubbadhu. Asii ima kokkorsoo malee nama hundaa walii gala, maasha Allah, rabbi naa laaffise. Sheekii walii galaa, qeesii walii galaa, warra mormituutii walii galaa, warra biyya bulchuu walii gala. Abdiin anama dubbiin guddisu gargaarsa rakkoon qabu itti deebinaa. Statementii na haa ergu, bank statementii. Haasawni haa gabaabbatu yoo jettan, ilaani, rabbii malee nama 6,600,000 jiraate, rabbi boru du'aa qabrii qabaa inti miti. Miira commentiitillee hin deemu, waan fakkaatu godhaa. Jaalaluma rabbiin ummataa naa kenne kanallee an ummatan gowwoomsu, ufillee gowwaa miti, ummatas hin gowwoomsu. Ragaa qabatamaarra dhaabbadhee hin gargaarsisaa. Mucaa kana olamaa'ota gurguddaa accountii isaa maxxansaa ture. Nama dhukkubu dhugaadha, balaa ibiddaatu irra bu'ee. An ammallee ufii kiyyallee nama miiran deemuu miti, nama waan itti amane godhu. Abdiin statement baankii na haa ergu. Ijoolleen keenya warri jara kanaa bu'aa jirtanillee homaa rakkoon qabu, warri gargaaruu barbaaddanillee accountiin isaa Facebook isaa jala jira, gargaaruu dandeettu. Akka dhugaatitti hin gargaarraa yoo jettan, zero irraa kaasee anuu hin gargaarsisaa. We need bank statement. Ummata kanallee gowwoomsuun hin barbaachisu. Duniyaan tunillee hawaasa sesseenaa deemtuun imaana nama keessaa fuuti. Haafa duniyaa kana, hawaa duniyaa kana namatti banaa. Yaa ustaaza kiyya, gargaarsa kanatti nuti muuxannoo baay'ee qabna. Dubbii afaan bira naa qaba. Ani hammeenya isaatillee miti, waan ijoollee himi gargaarsa keessallee hin turre. Dhiifama na haa godhu, hin gaafannellee. Guyyaa tokko accountii isaa maxxanseera illee, qooda fudhadheera. So garuu akkanumatti naman nu hordofa, naman nu beeka jedhanii jusxoma ummata kana, namni kun nama barate baay'ee as jala jira. Hojjettoonni mootummaa as jala jiraachuun mala, managerri baankii as jala jiraachuun mala. Ana garraa wanni rabbi na sattareef gisee ani jedhu waan san jala hordofan. Akka bakka biraatti guurtan sanii miti. Accountiin kiyya hin hordofama qama mootummaatinuu. Mumkin amma inni 4 miliyoona jedhee yoo mootummaan itti naqee ilaalee, maaliif ummata kana gowwoomsitaa, ani yakkaan gaafatamuu danda'a. Birriin baatii 4 moo 5 guuramaara akkamiin 4 miliyoona qofata? Yoo 4 miliyoona jedhee abdiin kakate, yoo inni statementii fidee birriin kun 4 miliyoona ta'e, ani kalee tiyya baasee abdii hin gargaartaniyyuu kennaaf. Ija keessan irraa na offolcha, abbaan feetan natti aara, abbaan feetan dhiisaa, 4 miliyoona oli birriin hin taya jenneetuma tilmaamna. Nuti gargaarsa waan beeknuu fi statementuu himta, guyyaa hin qabna, yoo birriin hanqate hin guurra. Abdilleen kunooti, namoonni yoo mootu wanni kun sobaa, lakki, ani statementii baasuu hin danda'u jedhe, anuu baasee isinii maxxansa, rakkoon qabu. Warra baankii keessa dalagu ture jedhe, ummata gowwoomsuun gaarii miti. Rabbi immoo haa fayyisu. Amma birriin natti hime kanaa fi yaalli isa barbaachisu wal faallessi. Namni waan tokko yoo godhu jala deema bara. An jala deema amma. Namni tokko gisee gargaarsa uummataas haa ta'u kan nama dhuunfas waan gargaarsee beekuuf, yoo irra deddeebi'ee accountiin maxxanfamu badaa birri tun galimmoo overii galeetiniin sadaqaan tun ho'ite jedhee jala deemee axannaa. Ani waa'ee gargaarsa abdii kana waan akka dhuunfaa kiyyaatti axanna'ee irra ga'ee jira. Sini galeemi? Ija keessan irraa na hoffolcha, namni 70,000 alaaltan kun, abdii atillee na hoffolchi. Guddaa xiqqaan na hoffolcha. Rabbi balaa ibiddaa kana nama hundarraa haa qabu. Balaan kun musiiba. Balaa hama. Garuu birrii yaalaaf gaafatamee fi ka guurame ani confuse na godhe. Adda baafannee statementii abdiin nu haa fidu, yoo birrii hanqate qabnee gargaara. Akka goonu bori maanni borkam sanatti fakkaata. Inshaallah bori ganamaan siin baasa, ka keessaa lakkoofsa kee argi, kan Telegramii yookiin WhatsAppii itti fayyadamtu. Ayye, abdii kiyya. Ayye, akkas ta'u, galatoom, jazakallah. Ayye. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam. Maal mataa. Abdiin amma deemeera. Deemeera mi? Yaa'u hin baasa jedheera. Birriini 16,027,400 birrii 9 fi 79tu guurame. Osoo inni hin baafne amma isinitti hima. Gowwaa usiin jedhin si garsiisuu danda'a asirratti yan. Hin sobu'an. Wallaahi wabillaahi, Rabbi addunyaa akiraa naa hongessu, feetan abbaa feetan hudduu ta'e gurgurtee kennuufii dandeetta. Dhugaan dhuga, sobni soba. Birriin Abdii guurame birrii 16,000, ka akkaawuntii isaatti irra ta'e 16,000. Sini galaana 16,200,000 asirra isin garsiisu. Harki keenya dheeradha til በጣም ነው isin garsiisa. Yoo barbaachisa ta'e kun asirratti isin garsiisuu danda'a. Agarsiisuun barbaadu yoo barbaachisa ta'e isin garsiisa. Yoo barbaachisa ta'e nu garsiisi yoo jettan isin garsiisuu danda'a. Click godhe akkatti isin garsiisa. Inni baasee haa dhufu. Hin jarjaru, hin jarjaru. Obboleessa kiyya, ummanni kun miskiina, dhiisi yaabo. Ummanni beela bulessi ergaa jira, dhiisi yaabo. Yoo birrii kanaa ol si gaafatan, no problem. هذا مسكين الحزب المسكين، والله miskiina, hizbii miskiina kana faaxee miskiina garaa ofiitti beeloftee Abdii keenya jettu tun si marartu, si marartu. Doolaarri 55,000 birrii 9,000, 7,000,000 irraa si hafa. خلاص, 9,000 yaalami, yaalami. 7,000,000 san keessaa afuriin makiina bitadhu, sadiin hojii manaa wayii bite banadhu. Alla keessan hafataa bal ሁለት መኪና ተገዛ፣ በወንድምህ ስም ተገዛ፣ በአንተ ተገዛ። እኔ detail ኡን አላወ dhiisi. Qorqoorroon kirallee ta'uu mala, garuu birri cash ነው፣ cash, cash. Kun soba yoo ta'e immootu qaama mootummaatiin baankiin kee akka aggadamu godha. Kophaa kiyya abbaa fireen abaara. እውነት እውነት ነው፣ እውነት እውነት ነው። በቃ hingaa zarafina ummata hin zarafina. An ummanni kiyya karan taaneen akka saamamu isinitti hin dhiisu. Abbaa feetan taatan, abbaa feetan mallaqa ummanni karan taaneen akka baasu nama tokko hin iyyamu. Akkanumatti dubbii isaa kana shafaafanaa irra tara. Bakka dhiisaa, atiif obboleessi keessallee ummata dhiisaa. Sheekonni akkaawuntii maxxansallee dhiisa. Bakka gizee namni olomaa'ota keenna, ustaazota keenna jedhee isin kabaju, isinillee xiqqashoo sham no no Every single person, abbaan fedhe, namni gargaarsa Abdii irratti hirmaate dhufee birriin kun 16,000,000 ta'e, wallaahi kalee kiyya gurgurdhee Abdii erga hin dhabulle. 16,000 sammuun kin Oromoo nunaa guurti, no problem. Kalee wani nageessu hin jiru. Yoo birriin Abdii kun 16,000, qoya, check godhee isinii qaraa dhufe. Statement ii an baasiseera bara, by the way. Haa inni baasuuf hin, qoya, akkanumatti ijaan laalee dhufee isinii waraabbadha. አንድ ብር ከተሳሳትኩት ka kana dura gal birrii 16,200,079,409 fi birrii 29. Heydar hin galchii. Heydaree warra kore keessa. Heydariin kun bar milishaa. Humna hin qabu Heydar miskiin. Amma Heydar nan jaalatu. Heydar nama nayyuu burraa tokko. Afaan bayileen arrabsee hin beeku, nama yaada kiyyaan faallati. Hin yaadatta yoo ta'e, Su'uudii kana waan inni deemeef hin beeku, ijaazaa faaxee wayii haa buufatu hin beeku, umraaf haa deemuu hin beeku jechuudha. Maal jedhe? Sa'aatii 24 keessatti birrii 8,000,000 nuu guurtanii galatoomaa jedhe. Dubbima isin yaadachiisa akka achi jiru. Yoo hin yaadattan ta'e, gizee wayii Su'uudii kana deeme, umraa haa deemu, hajjii haa deemu, ijaazaa faaxeen Su'uudii tun haa buufattu, waan hin deemeef isaaf Rabbi beeka. Asii ililli kennaa jira. Nama maqaa meeshin gootanii nama waliin nan kaasina, akkattuu nan jaalatu waan Heydar. Heydar kenna garuu nan jaalatu. Deeme, waan hin deemeef hin beeku. Sa'aatii 24 keessatti birrii 8,000,000 nu guurtanii galatoomaa jedhe. Viidiyoo san kaasee maal jedhe? Eegas irra deebi'ee waadaa seename malee birrii nun geenne jedhe. Achumarraa qabe anna xibii. Sheekotiin tun waa barabbaraa jirti jedhe in qabaan. An keessattuu gargaarsa wayii keessa namni na jibbu yoo jiraate jala bu'ee hordofa. Gizee suuraan torbaan kana keessa asitti Arsiin buqqee, asitti Walloon lolaan, Walloo asitti Harargeen dhumaa biizii asirraa nu gootu ijoolleen raggaasaa ምንድን ነው? Lubbuu nama tokko, lubbuu nama 27 nama 27,000 caalte, lubbuu uummata Walloo caalte, lubbuu uummata Arsii caalte, lubbuu uummata Harargee caalte, አንድ ሰው አንድ ነው። ምን ምንድን ናችሁ ነው isin faaxee mana madaamii jazboonni kunniin? አንዳንዴ እኮ ታዛዝናላችሁ። አንድ ሰው an tokkochi yoo du'e du'e bakka haaraaf abbaa kiyya irraa du'a, jaarsa fi ilmoo kiyya irraa du'a, አለቀ. Lubbuun kiyya lubbuu uummata miliyeenaan buqqa'uuti gadi. Akkasitti hubachuu qabda. አንድ ሰው አንድ ነው፣ አለቀ። ምንድን ነው ሽሩ ጉዱ? አንድ ሰው አንድ ነው፣ በቃ አለቀ። በዛ ላይ እኮ nuti waa hundan dubbannuufi malee fiqiranyatu itti gannaqi yaani amantiin Islaama dhalaqaan kan walirraan korsiisin jettu waan hin taane nun haasofsiisina. Please, Rabbii isin uume sodaadhaa. Qimamii mana madaam jazboonni tun hudduu teetiif shilingii ta'e walitti qabadhu taa'e. Amma yoo kanallee hin iyyitan. Amantii Islaamaa keessa beera jijjiiruun hin jirti. ምን ላይ ነው ዘይቱ የተደፋ? Jazbaawwan uumaa waan hin taane nama haasofsiiftan እኮ ufiin hin beeytan. Yoo namni isinitti himu nama arrabsi. እኔ እናንተን ሲያሰነጥል እኮ እድሜን kiyya narraa dhume bar, dulloome osoo isin sanaxxalchiisuuf qabsaa'u. መቼ ነው የሚሰነጥሉት? Iyyaa ka amma gabbaya konka jetti laa konka tish jetti.